kitaaba barii ganamaa kana keessatti argattu booda eebba kitaaba kanatti aansee gurgurtaan kitaaba kanaa waan gaggeeffamuuf bittaan isaa itti fufaa jechuudha. Durmini liqii fiiksanii warri baabbuu gamasii galtuuf hin jilbeeffanne falmaa jiru har'asi. Naasir Abbaa Irreessoo goota limmuun biqilche jala deemtuu Minilik kan dhidhima galche namoota 90 bosona fuudhee galee gabroonfataa Minilik kan rasaasaan haleele. Naasir Abbaa Irreessoo seenaan si yaadata ummanni limmuu suuttuu baay'ee si jaallata silaa boqatteetta argadhu jannata. Itti diqqaadha. Abbaa Gadaa Jaari ilmi Naasir keenya gootummaa abbaadhaan nuufis ta'an fakkeenya. Bara abaawoodhaan jedhamu shoror keessaa nuuf falmataa turanii Naasir keenya qeerensa. Ammas Abbaa Gadaatu gorsa seenaa fi aadaa baguma keenya taatan baay'een itti gammada. Bunas baay'ee qabnaanu jalaa saamame. Limmuus qabeenya qabdi biyya midhaaniif loonii bunnuu asii guuramaa tasaabiisa guddaani nasoo. Bunni limmuun biqilcha inni kun argamasi keessa fiigee fixu namaa miti bineensi. Inni karaa dooraa inni araat kuturii buna isa gossaa kan jiru karaa daarii. Bunni kun keenyaaf inni kan calalaqii qulqullinni isaa addaa bareedaa akka warqii. Buna Irshaalimaatii jechuun maqaa moggaasaa tasaabiidhaan guurratu buna qe'ee koo keessa. Kan dhaabbate koo irratti kan dhaames nama kiyya lafa abbaa koo irratti namoota waardiyyaa. Keenya garuu gadadoof mana keenya dhimmisa. Ammas ittuma jiru maqaa jijjiirratanii ni dhimmise moo maali maaf hin guutu kaasenaani. Yoo fedhe hafuurratanii koo cubbuura bibbaasa. Waa tokkotu na quuqeena nyaata sammuu keessa. Buna keenya yoo ta'e addunyaa guutuu beeka. Galata rabbii guddaa baabburraa qabnaa dhagaa. Reenjii qofa bitanii yoo nuuf galchan asfaaltii miiliyoonii 200 mee isaanitti ulfaatti. Uummanni limmuu kooti waggaatti jimmaan dhaqa. Ofumaaf irra deemu ofiif buna guurratu. Maal uummanni akkasii maal jennullee saalfatu. Karaan jimmaa fi limmuu ulfa garaadhaa buusa. Nayyuu kalee na raasee gacagaciif dhagaansa. Ofittummaan gadheedha aadmaleedha hin taatu. Yoo rabbi guddaa jedhe limmuu kiyya rakkatu. Haasaa dhalee fudhatee naan kaate gubaa keessa kiyyaa har'anni dubbate dhugaan hin maseenu sabni yoo ulfoofte mee biyya kamitti dharri dhugaa moote. Yaa ijoollee limmuu dhugaan maseenaaree duroo nu saamanii sichi nu saamuuree. Yaa ijoollee limmuu dhugaan maseenaaree duroo nu saamanii sichi nu saamuuree. Abadan nu saamanii osoo qabnu ambuyyee ka'ee ol kakaasaa gamanaaf gamaayyee. Abadan nu saamanii osoo qabnu ambuyyee ka'ee ol kakaasaa gamanaaf gamaayyee. Dachee limmuu suntuutiif maroo ciisaa tulale qeerroodhaaf naaqoo kiyyaanaaf jabaadha ammallee. Jarri dhadhaan guddatan ijoolleen jamma.
jarri dadhaan guddatan ijoolleen jammaa ganjii bakkee waliin ka'uudhaan nutti mul'isa raashii. Aannan ayeetu dhuguu jarri afnaa googamaa dhaabbiidhaan babbareedoof leenconni fakkii namaa. Galata nurraa qaba yuuniyeeniin keenya kunoo nu gargaare osoo hin deemin fageenya galma guddaa nuuf kennee nuuf ta'ee ispoonsarii dhugumaan goota keenya haa jiraatani jarri. Waldaa hojii gamtaa inni immoo asii gandarras facaasuun dhaabammaa ibaasii uummanni baay'ee bahee akka itti fayyadamu gandoonni ciccimoonis iffeesariidhaan deemu. Kaan isuuzii bitatee fe'ee itti fayyadama gareen liqee tuullatee arree fe'atee deema. Kaan isuuzii bitatee fe'ee itti fayyadama gareen liqee tuullatee arree fe'atee deema. Liqii keessaa baanee konkolaataa bitachuu maree arreedhaan deemuu rabbi nu haa offolchu. Akkasan siniin jedha warri yuuniyeeni nu gammachiisanii keessanii galanni. Waaqinnoon gorsa qabaa siniin yaadachiisa namoonni tokko buna daguuguu dhiisa. Buna abbaa qabeenyaarraa seeraan dur deebifame uummataaf ooluu qaba seeraaf sirnaan eegame. Maleetti seenanii daguuguun haa dhaabbatu wanti kun aadmaleedha isin faana hin taatu. Absoo keenya cimsinee diinagdeetti jabeessaa qeerroon haa sochoonu ba'uuf hiyyummaa keessaa. Karaa seera qabeessan haa qonnu haa daldallu kana booda gonkuma ija namaan ilaallu ilaalla. Limmuu biyya bidhaanii biyya safuu beeku nagaa fi tasgabbii fuulduraaf akeeku keenya nutu guddisaa nutu sirraa dhalate alagaan siyaateetu gala boru gurrate. Kunoo ilma keetu aaga si dhageessise seena laabil sheekotaa kitaaba siif qopheesse ishooleen cakiyyaa baga kanaan si ga'e takkeen iyyuu dhufee laga gibeecee buzeenis nu baasuu dhufeera shir jedhee anis abdii geetaachoo kunoo boboottaadhe. Seena laabil gargaaruuf namoonni dhawaatanii qarshiif beekumsa hundaan cinaasaa dhaabbattanii isinii kaffaluudhaaf tasan danda'u namni umurii sin haa dheeressu gooftaan ardii fiisami. Amma sirra deebi'ee seenu baga gammadde galata rabbii guddaa geesseetta bakka yaadde keessummoonni dhuftanii galatoomaa ulfaadhaa umurii arraagessaa bara dheeraa jiraadhaa tasa yoon dogoggore kanarraa na dhiisaa carraa yoon argadhe yeroo biraan kiisa maqaan kiyya abdii jimmarraan dhufe kaachaa balleessaa koonda arraaf na of kolcha.